keenya nu deebise isattiin bareennu kaleessa ormaa wajjin maamila ta'uun kuni takka tutturraan nu balleessa bara hamaa keessa dhaabate baay'eetu galfata kee baata jireenyi biyya ormaan ulfaata hin turin Yesuus maranaata bara hamaa keessa dhaabate baay'eetu galfata kee baata jireenyi biyya ormaan ulfaata hin turin Yesuus maranaata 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 Kabare saneetu ijoolleen kee jal'ina hojjetu durwaan kee laannama ta'aniitu har'ammoo isumarra ejjetu maana isaa jalqabaa gadhiisee qulqullummaan deemeera baqaa hundumtuu kan biyya lafaa ta'eeti Yerusaalemiin eenyu dhaqa tajaajiltoonni kee jalqabaa namoonni abdataman warqeetti ilmaan kee kakuun dhalatanii bineensatu nyaate bakkeetti goota dibamaa nama borii kan biyyi gaafa roorroof yaade jabaa dhalootaaf abdatamu ormi gowwoomsee mataa haade abbaan mul'ataa fagoo ga'u cubbuudhaan gufatee naafata beekaa dubbiseef dhiisu dhabne hundumtuu ijaafi baafata Malaammaltummaan biyya dhaalaanii amanamummaan kee miidhame irraan gamoon babbareedaadha garaa namoota kee diigame namatti dibdee moosifte irratti harka isaa kan ol hin fudhanne garaa miigga daawwitiin busee geggeessitoota maaliif dhabne warra beekna jedhan hirkattoo kan miijanni didee wal caalu Gadameessi maabbaachuu didee maaloo mucaacha keetiin dubbilalu hojjetoonni sekera oodha sobani of jajjabeessu malee furmaata kanaa wallaalleerra maaloo yooti waaqarraa kaate malee harri didee buburratuyyuu garuu jabaa daraarri kee mittiqu toora jireenyaat nu deebisme maaloo garaan dhalootaas miliqu Garuu hammarraat rakkinni keenya garaa mo'achuu dadhabame tajaajiltoonni kee kufaniiru manni keessa ol kaattuu ta'e jireenyaan mul'achuu waan dideefi kiristaanummaan badduu ba'e qalbii barri bituun yaadaniitu wangeela fayyinaa lallabu hojii abiddi fixuuf kaataniitu ijoolleen keefumaa dadhabu galgala fokkisaa baataniitu karaa jireenyaa namatti himu dhaloonni seenaa wallaalaniiru dhungatiin kaabara akkas cimu kaadhimamtoonni kee kaleessa warri mi'a kee naqatanii ijoolleen kee hirmii tuqaniitu fuula kee duraa baqatanii addii tokkorraa utuu nyaataniitu obbolaan waliin affisanii nama gumaatiddoo arsaa jira kanaan wangeela naaffisanii jecharra baan wal ajjeesaniitu awwaala walirra dhaabatu hatanii ejjanii ajjeesaniitu sobdoonni lallabuun faarfatu irra keessaan gaafa laalamu waan rakkina hin qabne fakkaatu wangeelli lallabamuun deemne garuu dadhaboon arras gaaffi baatu afaaniin abbaa koosiin jechaatu dhaloonni garaan orma ta'e
hamaan karaa sanaan nu seeneera gargar ba'uu keenya dhaga'e alagaan waamee nu ergateera bubbulleerraa mirga sidinne galma kamiinuu qopheessite maaloo homaan jedhuttoo bara fidde waan baay'ee abjoonne karoorsinaaf garuu toora qabatee nuun qindaa'u araara kee nutti deebisne maaloo lammiin si mormu milkaa'u